يا جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجتني مجان كوني maal jedhe dhaqee barreesse yaa jamaa wallaahi billaahi subhaanallah mucaadheen gadda haadha isaa qalee sanarratti itti mammaakee jechuudha. Eeleen gubattu malee naman gubduu baga qalee anuu qaluufanii jedhe barreesse. Subhaanallah innaa lillaahi wa inna ilaihi raaji'uun. Yaa jaran aakiru zamaanii mucaan kun akka seeraatti akka inni qabamu rabbii jedhaatii amma otuu inni qalee achiin agarsiisin jechuudha. Hijira nadaraa rabbii sanaa zabana akkamii keessa jirra qoyyaan zabanuma maal keessa jirra silaa silaa immoo namni gaarii waan balleessu ilaa kanuma zaatiin sillee naman fokkaan obbo mucaa akka waan ajjeesi akka waan qaleeti wallaahi na roomisiisee koomantii isaa sana oggoon argu fiigee tannaqee sarchi godhee yaanii maqaa isaatti baasee ilaalee yaanii dhagaa yaa jamaa ilaalaa kunoo nama keenya jechuudha waan inni itti jiru. Kunis borqalee sin agarsiisa. Amma seeratti yaanii silaayyuu kan keenya akkuma kana afaanumatti hafaa. Isa dheengaddaa isa ajjeese caalaa jechuudha. Inni kunis akkuma waan ajjeeseetti fudhatamtee akkuma waan ajjeeseetti haadha ofiitiin eeleen gubattu malee jedhee barreessee bara. Eeleen gubattu malee nama hin gubdu baga qalee subhaanallah baga qalee anuu qaluufanii jedhe wallaahi billaahi subhaana rabbi. Yaa rabbi yaa gooftaa koo ati maaluma argaa jirra qoyyaa zabana kana maaltu nutti dhufaara yaa jiraan zabana akkamii keessa jirra qoyyaa. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العليم. يا ربنا كانوا تبوسك يا قفتاكم معلومة قيامات دفه قياماتو كيمو مالي سلا كميتي أكنا نمني أجد أقو يا أفهم مالي تنكنا جد كان جد إمو أكما وان قليتي أكما وان قليتي واتوكيو والله قليدا واتوكونتي ندبعو هنجرو akka seeraatiin rabbii jedhaatii kurrifadhaa yaa jamaa namni suuraa mucaa kana argitan barreeffama isaa sanas kunoo hin jira barreeffamni isaas ijoollee hundatu kunoo akkasitti argitee nyuuta aartii viidiyoo irratti hojjeta aartii jechuudha. Viidiyoo akka jirtan irratti hojjedhaatii akkasiin nayxee hidhaa keessatti kiyyaamtee teessu jechuudha. Rabbii si'a kiyya'u hidhaa maali geessuudha ajjeesuudha iyyuu malee wallaahi saka kanaatiin billaadhaa ilaa akkatti morma isaa qatti godhanii irraa fuudhanu silaa. miidhagaa yaa jamaa afaan guuttatee baga qalee jedhannaan illaahi wa inna ilaihi raaji'uun. Yaa rabbi zabana akkamii keessa jirra qoyyaa maal keessa jirra qoyyaa وي سبحان ربي خلق السبع سماوات. يا ربي يا قفتاك يا رب نجانو باسدرا مالو فين جديان وانت تدقيسو وان قلبي تجبسو وانت ترقيتو وان قلبي تجبسو كرانا تتدينتو وان سيادسو ويا ربي يا قفتاك ونقوم نتبوسي والله بالله بريفة مساكن أرجتشو وانا akkuma dheengadde gaafa inni mucaa kana qalamte jechuu dhaga'u ammas faqqaa wallaahi duuda kiyya nacitee nanna heeshee akka malee gubbaa boosittii kana akkasiin qabantu rabbii jedhaati yaa jamaa rabbii kan keessan ofirra sodaadhaa. Suuraataa bakka jirtan poostadhaati bakka jirtan suuraataa barreeffamni isaas kunoo wama jiru akka inni qabamu akka gootanu rabbii jedhaati. Kunis hamma torban tokkoon ga'u gaafa qalee isin agarsiisu torban tokkoon ga'u. Subhaanallah yaa rabbi yaa gooftaa koo maal jechuudha silaan jedheen afaan guuttatee akka jedheemu afaan isaa guuttatee bar eeleen gubattu malee naman gubdu baga qalee anuu nan qala jedha akkas jedhee afaan isaa guuttatee obbo balaati quba hin qabne rabbiin samaawaata keessaa sitta buusu wanti nu jon tokko ittiin hin jiru tilat gubannee irraa bara kana yaa ijoollee wallaahi rabbitu nu gubeen waadeenu waan jennus waan goonus tokko nurkaa bade tarii hooliyyiin kun itti waan arges barreessee waan arges hojjetee akka mucaanii baalee sun jedhuun waarik baalee sun akkasimmoo tarii wama arge haasa'ee isaan fooloo guddifachuuf ta'ee laa ilaaha illallah nabii muhammad rasuulallah obboo yaa rabbi yaa gooftaa koo ati nagaadhuma nutti buusi yaa rabbii guddaa yaa rabbii ol taate. وي ما أدري أنا والله نناسيسي أكمل نناسيسي والله لازم أكمل نناسيسي وانت بيك وانا دراكي سيا جماعة كوري فتاتي بكا جرتنون إياتي أكمل جانكون قبامي جرو بكا جروتي قبامي أكا إني وان
tokkotti yaani waan kana barreesseef akka inni baramu rabbiidhaati waan akka kanaa yeroo argitan zimmeettanii hamma kunuu amma inni akka sana hidhee barreesse dhaqamee hundi ijoollee koomentii sana argite dhayitee waa argeen dhufe itti achi jala barreessiti yaani kun naqee achi jala abaara kun maal jedha kun immoo isaaf beekamtii isa qawxiin dhawaata namni dhaqee ilaalee intinii jedhuun jechuudha viidiyoon isaa ilaalamee fi akkasitti fooloon isaa guddachuu jira. Akkasii ilaa amma fooloo isaa 16 maaltu yaani kan inni qabu ganama yoo isin argitan yoo inni 20 30 hin galle namni akka tanaan koomentii sana argee jechuudha isa sana dhaqee ilaaluudha hidhee sarchii godhee akkasitti barreessee akkuma kan kiyya nama akkamiiti kan kana barreesse subhaanallaa jedhee tan anumtiyyuu fiigee dhaqe jechuudha akkuma kana dhuguma immoo tarii akka mubaarik baalee sun jedhu wallaahi namnammaa waan tokko waa'ee rabbiin sodaa waan tokko qaata dhiise yaani karaa ittiin beekamtii argatu karaa ittiin waa argatu qofa kan inni barbaada immoo tarii kanaafiyyi kana jetti ta'ee kun akka waan ajjeefteetti jedhan wallaahi akka waan qalii ajjeeseeti kunis afaan guuttati jecha akka sanaa jedheemu obboo qalami malee ati dura namaa qalami ibboo rabbiin si haa qalu yaa rabbi yaa gooftaa koo akkuma jennan jedhee fuulduri raamadaana kana yaa rabbi raamadaana kanaan nagaadhaan nutti nu ga'i wallaahi billaahi akka tokko yaajoo zabannanaa kun baay'ee tokko nama sodaachisaadha hadaraa du'aa kadhaa rabbumaan keessan kadhaa maaluma dhufaara qoyyaa alaan yaa rabbi yaa gooftaan koo wallaahi nagaa nutti buusii nagaa dhumaan sooma dhufaaru kanaa illee nagaadhaan aalii keenya waan qabnu wajjin nu ga'e yaa gooftaa koo maaluuf hin jedhan wallaahi waan akka kanaa yeroon argi rafiitiinis nan qabu nyaachuu dhuguu na jibbisiisa wallaahi baqqaa yaaddoo wayinatti buusa ishee maaluma dhufaaraa maaltas deemaaraa maaltu ta'aaraa isa jedhu sana si asabsiisa beeyte subhaanallaa yaa rabbi yaa gooftaa koo ati dabana namni haadha deessetti haadha ciniinfattee deessetti haddii kana dila kana garaatti jabaatee miidiyaa irratti ba'ee jechuudha shoo baga ajjeese jedhu yaa rabbi yaa gooftaa koo maaluma argaa jirra yaa rabbi nama kana jalliftee kana yaa rabbi dhabaman duraa godhii kalas nu hin dandeenyu ubboo jallaan kun mataa nu banuu qalbii nu cabsu malee waa tokko wanti nu fayyadu hin jiru yaa rabbi dhabaman duraa godhii giidoo keetiin wallaahi hamma ajjeese kunillee waan tokko hamma ajjeese yookiin immoo inni ajjeesuudhaaf karoorfatee karooratti qabatee jira jechuudha ammaan qaqqabadhaa dara akkuma dheengaddaa tan ammas wanti ta'e ka'ee jennaan asirraa iyyinee boonye jechuudha wallaahi mucaa kana bakka inni jiru jechuudha nama isaa akka ta'e hin beekuun yaa rabbii koo maaluman jedhan jedhee wallaahi ani miidiyaa kana jibbisiise bu'aan wallaahi tiktookii irra dhagee feesbuukii irra dhagee bakka ficuusii yuutuubii kana wayya wallaahi karaan isin dhayxanii ficuusii waan isin gammachiisu waan ka'ii tokko argitan abadan hin jiru yaa rabbi maaluma takkaas nutti deemaaru rabbii subhaanallaa sana tokkichatu beeka ibboo yaa rabbi nagaa nutti buusi ibboo subhaanallaa wallaahi mataan na dhukkubee ani ibboo argin barreeffama sana argee wallaahi nama akkamiitu barreessi sila kana maanni immoo laa ilaaha illallah nabii muhammadan rasuulullah wallaahi yaa rabbii kiyya nagaa nutti buusa daraa wii qiyaamaan akkuma kanatti buudhaaf ta'ee hin beeku an laa ilaaha illallah